Utuu inni lukan fuudhin akkamitti akka fuudhu, maaliif akka fuudhu nama hubatee asirra taa'aa jiru nuti. Eh? Waa'ee macaafa isaa utuu inni hin jammariin akkamitti akka macaafni isaa jammarame nama beekudha. Utuu mariin nufi maal akka mari'atuuf maal akka barreeffatee qophaa'ee dhufe warra beeku nuti asirra teenyu cal jennee miti bara. Gaafa nuti cal jennu cal nu faana jedhaa dhaggeeffadhaa, yoo dandeessan keessaan kottaa nu gaafadhaa. Nama kanarraa maa calliftanii, maa sababni keessan jedhaa nu gaafadhaa. Tole, akka nutis akka keessan qalbii qabna, garaa qabna, garaa namaa laafu. Gara laafummaa isinii miti kan nu barsiise. Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamuhu alayhi jaraan nu barsiise barakkatti garaa namaa laafan. Rabbitu Ar-Rahmaan Ar-Rahiimidha. Maqaa isaanii kana Ra'uufur Rahiim jedhee Rabbiin Quraana Suuratu Toobaa keessa aayat dhumaa irratti kenneef bar. Muslima caala wanti garaa namaa laafu hin jiru. Wallaalleedhaa miti. Garuu eenyuuf akka garaa laafamuu fi akkamitti akka garaa laafamuuf adda baafannu malee cal jennee miti nuti. Uummata miskiinarraati mana madaaba keessa jirtu birrii funaannee ID namaa baasaa oollu nuti iddoo isheen jirtutti. Tole? Kanaaf abbaan islaamummaa hubatee dhugaadhaaf dhufe har'as boris ID miti nuti mattaawaqaa birriidhaan hin baasnuufi barbaadu mattaawaqaa jannataa bitatee itti haa jiraatu. Barate barataa hin baratu taanaan anaa fi inniif abuudiin koo tokkuma amma baratanitti. Beekumsi isaa kiristaana keessaa nan fayyadu, miizaanan kaasu nu biratti. Nuti kiristaanummaa irraa gaafa macaafa dubbannu beekumsa isinitti fakkaateeti, beekumsa ta'e miti kan nuti waa'ee kiristaanummaa dhufne baaybiliin jara macaafni jara kana jedhe jennee kan dubbannu nuti macaafni isaanii beekumsa nuuf ta'e miti. Garuu waanuma jarri qaban kanaan itti haguuguu wayyaa laata jenneeti. Tole, waan uffatee deemuun itti haguugnu jechuudha malee beekumsi islaamummaa keessatti wanti hundumtuu jireenya keetiif, akhiraa keetiif wanni ati irraa barattu barsiistu islaamummaa keessa jira. Kana gaafa jarri fudhatuu didan macaafa isaanii irraa deemna. Beekumsi macaafa isaanii irraa fudhatanii dhufan nu biratti akka nama keejiiti. Akka nama keejiiti ganaa barata dhufee ganaa barata. Macaafa jal'isanii isa barsiisanii sammuu keessa isa jiru isa keessa haquu fi ganaa waggaa 2 nutti fudhata nuti. Yoo gattaa'ee sana nu biratti baratee akkamitti akka inni barsiisamaa ture sana barsiisuun nurra jiru sanatti barsiisnee yoo macaafa isaa sana akka sirriitti nurraa fudhate tokko. Lama kee booddee erga inni kana hunda xumuree booddeedha kan sadarkaan itti kennamee dhufee barsiisuu fi wanni jechuu danda'u. Har'uma kiristaanummaa keessaa dhufee beekumsa qabaachuun naaf bahee wanni jechuu fi yellam yellam akkuma nama kaaniiyyuu jala teessee taap taap gochaa baratta. Akka nama kaaniiyyuu immoo miidiyaa dhiistee galtee baratta. Beekumsi dirqamadha. Kan ammoo ana Farhaaniin fayyaddaa miti. Of fayyadi siin jenneetu. Maaliif jennaani akka muka qilleensa sifachi raaftu taatani kunoo. Agartanii? Kunis gaafa dhufe achi deemta maaliif beekumsa hin qabdu kaa? Otoo beekumsa qabaattee jetteeti namni waan keessaa beekee isaati waan jibbee xireeffatee beekee keessatti hin deebi'u namni. ይሄ ደግሞ እውቀት አለማጣት ነው። Beekumsa dhabuudhaam. Beekumsa dhabuudha. Warra islaamummaa keessa gad dhaabatee waggaa hedduu barate ilaalame. Deebi'u miti qubee daa tokko yoo namni dubbatte namni si dhaga'u tokko hin jiru. Maaliif jennaan beekumsa hundeerraa usuula ishii beezikii baratan waan taateef jechuudha. Ati dhuftee irra keessa teessee too amma akka hoomacha bishaanii wayyaan miicamee saamunaa irra deemoo taate maal sii goona? Baradhu. Silaa hin raafamtu ture. Tokkoffaan macaafa kee sirriitti hubadhu, baradhu. Lammaffaa islaamaa keessa dhufte waa'ee tokkichummaa rabbii baradhu. Tawhiida baradhu. Sillaaseen silumaayyuu hin jiru. Yoo naan qoradha jette sammuu kee dhabda waan dhiista jette lubbuu kee dhabda naan jedhaniiru jette dhiistees lubbuu kee hin dhabne kunoo argiteetta lubbuu wanti dhaban tokko hin jiru. Qorannees kunoo sammuu nuti dhabne hin jirru idimee keenya likkii qorachuu jira itti dulloomne lubbuu nuti dhabne tokko hin jiru. Gowwomsaa kuni aayidooloojii namni ittiin isin gowwomsaa deemudha jechuudha. Bittaa ilma namummaa jala gabrummaa jala bahuudhaa dadhabdan isin. Haga yoomitti namaa gabroomtani gabrummaa jalaa baha jennaan gabrummaa jalaadhaa bahuu dadhabdani. Maaliif namni gabrummaa bare bar bilisummaan isaaf hin taatu waan taateef gabrummaadhuma sanatu ta'aafi. Yoo jabaatee keessaati tattaafatee haga yoomitti namaa gabrooma yoo jedhe malee. Saniif gabrummaa bartanii gabrummaatti hin deebi'iina. Namni yoo danda'e gabrummaa jalaa erga ba'e bilisummaadhaan jiraatee bilisummaa isaa labsata bar. ሁለት ሜዳ ላይ የሚጫወት እንዲያነሳው አይመቸንም። እኛ ሙስሊሞች ደንታውም የለንም። ናፍ jecha miti kan islaamummaa fudhate. Ustaazota jecha miti. Rabbii jechaa miti. Nabi Muhammadiif jechaa miti. Ofii mataa isaatiif jedhee islaamaa dhufe waan ta'eef በሁለቱ ምላስ ቢጫወት እኛ ደግሞ በሁለት እግር ነው የምናጫውተው። Gaafa inni arraba lamaan haasa'u luka lamaan itti taphanna nutis akka kuwaasitti xibbaaxibbee jechu. Sirriitti beeki. እንዲህ አይነት ሸወዳ እኛ ጋር የለም። Takkaa garee shaadaa faanaa inni qurunyinitti godhatee waliin deemu argitanii mucaa kana hin argine. Garee shaadaa jechuun waa hundaanuu qophaa'ee cimee warra taa'edha. Ka'umsa keef taa'umsa kee warra beeku gareen shaadaa. Uffataati ganama qayyarattee deemuuf kaate warra beekudha warri garee shaadaa. Si tilmaamanii jechuudha. Kanaaf nun nu gowwoomsuuf nu fakkaattee jiraachuudhaaf umrii keen gubiin. Nu bira yoo dhufte islaamummaa isa dhugaa fudhattee jireenya dhugaa jannata kee argatta. Welcome. Ennumtu taanaan jannata nuti kennuufis fudhachuufis hin dandeenyu. Kan rabbiiti sun. Kan rabbiiti. Islaamummaattis dhuftee rabbi achi keetti nama hambisuun hin jira. Shawwadaafis dhuftee maal jechuu? Garuu maal godha shawwadaafis ustee akka dhuftee shawwadaa jammarteetis akkuma achi keessa ture asittis nama shawwaduu jammarame. Otoo shawwadaaf dhuftee keessa teessee waa barattee hubattee taate hin jijjiiramtan fayyitaa ture. Namni bakka fayyinaa yoo dhaqe malee akkamitti fayya? Hospitaala naqa jedhee asii bahee bakka hin dhukkubsadhuuti hospitaala naqa jedhee namni zabeenyaa biroo taa'aa oole. Meedaa isaa keessa jim jedhee naannaa oole maal faayidaa qaba doktora bira dhaqee qoricha hin fudhatu ta'e? Gariin nama hospitaala naqa jedhee gibbiima keessa oolee gala qoricha utuu hin fudhatin. Akkamitti ta'a kun? Erga dhaqxeeti qoricha kee fudhuutii gali waan sii kenname liqimsi sa'aatii isaatiin. Qoricha fudhattee galtee sa'aatiitti liqimsitutti immoo liqimsine hoo? Dooktarri akkasii ajajettoo hin deemne hoo akkamitti fayyita? Indee dhukkubsattee dhaqxee qoricha fudhattee garuu harka kee jira qorichi. Garuu akkaataa liqimsuuf sa'aatiitti liqimsitu hoo hin beekne maal sii godha? Baattee teessa qoricha kee.